Bara san. Dubbadhu bara san bara dukkanni ardii hammaate. Jaldeessi mukaan ubbaatee guyyaa malli wallaalamee wallaaltuun nu moote. Bara dhiigni dhiigat dhahee bineensaa mala male. Yeroo wallaalli hammaatee doofaan hayyuu dhaale. Bara aduun dhiiga marattee lafti dukkanaan oolte. Yeroo raammoo raarattiin gadditee dhiiga jigeef nu bootte. Dhiigni lafa yaa'ee akka horii kitima. Ruutuu waan beeyne lola qulqulluun hima. Bara dhaltiin haadha dhabee galee mar'atee oo'e. Gaafa kormi abbaaf gaddee qe'ee booratee boo'e. Bara allaattiin samii balaliitee hammeenya namaa taajjabde. Bara bineensi hin yaadne ilma namaatiif gadde. Bara aalaa aaloon teenya rifaatuudhaan lubbuu dhabde. Gaafa ardiif samiin gaddanuuf lallabe. Bara hayyuun Oromoo waan malu dhabe. Guyyaa uumaaf uumamni gocha Minilikiitti aare. Qurcaayi qurciin du'i jedhee gaafa waaqni isa abaare. Ee bara san jette naan hin jedhin. Namuu hixit jedhe. Ee araaroo, ee araaroo, hixixiin waan oolchine, araaroo waan galchine. Araataan raasaa dhufee araaraan hin buufne. Ingalaaf bahee akka bahee nafe. Kam dubbadhee dhiisa maan nuuf hambifatte fafe. Amma dhagayaa dhaggeeffadha guurii gurraa fudhadha. Gabroonfataa na basha bulchaa bujiin yaati. Kaayoo saala sillaaseedhaan kaayamte. Minilikii fi zawjituudhaan raawwate. Akkaataa abbootii garaa takka goobanaa daakee kabajanii lola labsanii. Harma muraa aanolee harmee harma muranii. Dhiirani qolaasanii harka irraa jiranii. Gargaarsa meeshaa lolaa naftanyoonni gaafas Ingilizirraa harkatanii. Akkasiin jabsanii. Qaciicaa lammii biyya Oromoo ta'uu isaaniitiif dhumanii. Tuni nuufuu fafaa dhiiga nu jigsanii dhaadatu. Akka waan dansaa dalaganii deddeebisaa dubbatu. Siima gambara san waatii sa'aaf wuxxiftu. Dhaltii galee mar'ate. Fardoo araddaa qorgitu. Waraabessi raasan nyaate. Hoolaaf re'een hin gallee badhee keessa hafte. Qeen abbaa karraa boo'icha ijoolleetiif mar'a waatilee taate. Saani waatiif mar'ataa eenyu waatiitti mulqinna. Daa'ima haadhaaf boo'u eenyu harmatti kenninna. Bara san siima gan ijoolleen gala maatii eegaa turte. Abbaaf haadha biraa baate. Jarri yoom beeyte qaamni irraa cicciramee akka allaatti irraa san nyaate. Yaa dhukkuba isaa osoo jiruu harkarraa murani. Wayyoo yaa laalaa isaa osoo jirtuu harmarraa cirani. Maaloo jarri sun sanyii namaati mal gara jabeenyi isaanii. Gumaa abbaa koof hin baafneef ammas narra dhiichifti. Harmaaf harka osoo hin duune cirtee lola nuuf qulqulleessiti. Calanqoos hin callimnee ta lubbuun irratti calaate. Aanoles nu eegaartii ta harkaaf harma baatte. Afaan waa xiqqeessaa ni xiqqeessina dubbannee. Harma muraaf harka muraa gocha isaa laafimnee. Afaaniin haasofna usnee gumaa baasuu dagannee. Jiruun qaama ciramuu miti osoo waa xiqqoo madoofti. Laalaan isaa hagamsi tolcha wayataa bulta ootee. Kana argitee woffaan warri sammuu isaa tuqqa. Nu gumaa baasuu dinnaan ammas laalee nu tuttuqa. Dabtaraan mataa kosii tawaan jedhi jedhan jettu. Uf wallaaltuun dhameen sanyii ofiitu garan beeytu. Bulguu nurra faarsitii tagar deem jedhan deemtu. Ati dhugaa qabdaa baaci natu harka sii dhaye. Narraa nyaattee na nyaattaa quufa akkanaan si gahe. Diinni diina kiyyaa firaamii fira fakkeeffadhaa. Isaan waliin diina koo cabsee waan wayyu murteeffadhaa. Sanaaf si gore malee yoomin of dagadhe. Gocha abbaa keetii yoomin irraanfadhe. Garjabeenya akkasii kan nurra raawwate. Gaaftarte dubbachoof usee yoomin onneen siif dagatte. Wayyaa Minilik. Abdii cabsinaan ola ituu afran qaloo dabranii. Gaafatti lola calii jalan koo. Dhiigaan lola'ee. Lola'ee laga yaa'ee. Lafeelee dirree murtii guutoo callaa lafa tiiftu ija xiyyaaniin argee waywallee nama awwaaluunis diddee. Haxxiyyaa harka ciree goota diina barbadeessu deettuu harma muree osoo daa'imti itti boossu Quddus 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 xoorinatii jetti rochi dhiiga namaa dhuganii qaamaan dhiqachuu quddusi moo maali yaa dhiiroo akkuma yaadantu akkasi sanyii namaa barbadeessanii ka hafe balleessuun kaan dhibeefan xaaxaatiin lafarraa wabbaasanii ka morme walitti qabanii akka qorsoo akaawanii lola qulqulluu ta'a dhiiroo maal wanti isaan baacan lola calii calanqoota lubbuun kumaatamaa calaata ta Oromiyaa guutuun lubbuun irra baate gaafa sabaaf sablammoonni kibbaa heddumminnaan hobbaate lola qulqulluu jedhee odeessaa gurbattiin jiruun dhamaate biyya jaraa hin dhaqne gara keenna dhufanii waraana hammayyaatiin nama nurraa fixanii qabeenya nu saamanii ka hafe gubanii kaayoon keessan sanii amantaa dhibii balleessu haamilee namaan tuquuf dhiise silaa kawaa hedduu edeessu waan arge maran haasa'u jette boolli qayyaa hundaan dubbadhu cinaa dhiisuu wayyaa wanti nuuf gaarii walii galuuf fayyaa ganda jaraan dhaqnee qe'ee keenya dhuftee waan jaraan tuqnee waraana nubbantee akka jaraayyaan nuuf of keessa bulchine nama seenee yayyii ofi gammulqine ammas jarri hamtuun nuuf amoommataa jirti har'as bultee kunoo nurra lafa dhiitti Itoophiyaa Itoophiyaa jetti dhiiga nu dhangalaaste seenaa 3000 himti kijiba walin laaxxe. Ofii seenaan qabdu seenaan jirre barreessiti seenaa hamaa jaarraa tokkoo 3000 hin qixxeessiti. Shiftaa gosa gosaattu Itoophiyaa moggaafatee ittiin dhiiga nu jigsaa wallaaltuu gurmeeffatee Tigreen hin jaalattu Itoophiyaa waa funaana taartiif achii hin baane Oromoonis hin feenu kaayoo keenyan taane Amaarti Itoophiyaaf boottu bakka itti kufteen kaane kana booda nu gahaa dhamaatuun nun dhamaastu hayyuu kenna caqabnaa waan nuuf ta'u haa baaftu waliigaluu wayyaa jecha hayyuu caqasaa nama waliigaletu gumaa abbaa ofii baasa. Amma gumaa baasuu mitii tokkummaa jabeessa sabni tokkoo mini walaboomaa bilisummaa mitii nu walaboomsa. Itoophiyaa keessa jiraataa mirga kamuun gaafannu lubbuu teenna baafnee biyya haa ijaarannu. Qaataa bilisummaa gaafannaa dubbiin bakka hin jirtu biyya teennarra mirgan kadhannu jarriseen mirga namaan beeytu. Wayyaaneenis jarumaa karoora Yohannisiitiin bulti. Amaarti jaraan geettu mililiktu galaaf eegaa jirti. Amaarti saree dulloomte ka ilkaan irraa saabate ka ofiin dutaa deemu abdii jiruu fixate. Rabbi jaran deebisinii osoo angood deebite akka mililikin nu bulchuu feetii qaama nurraa kukkuttee akka mililikin nu bulchuu feetii qaama nurraa kukkuttee. 77 bara nu gaddaati. Amata ulee gaafa diigaa mana jireenyaati. Daangee garsaa watar magaalaa keessatti haadha abbaa yaamanii obboleessaa obboleettii baasanii irra ililchiisanii fitan isaan duratti. Siida dhaabuu qabnaafi qaciicha alamii biyya waa yaadannoo ta'uufi. Gaala gadoon deessanii maan kaanee gaggeessanii.